Maashaallah, zulaan teessan jechuudha marqa haalaan mi'aayaa ta'e, haalaan bareeduu fi akkasuma hedduu namatti tolu jechuudha isiniif qopheessitee jirti arsittiin teessan, intalli sii kun mandoo teessan jechuudha. Marqi akkana fakkaatu isiniif qopheessitee jirti jechuudha. Viidiyoo kana hanga xumuraatti subscribe, like, share godhaan wajjin turaa isinin jedha. Marqi Arsii keessatti kabajaa guddaa fi gahee guddaa qaban ni beektani hundi keessaniyyuu. Akkasuma illee qabadhee isinii dhufee jira jechuudha. Yoo dogongore na sirreeffadhaa isinin jecha, hanga xumura na wajjin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee, jaalatamtoota fi kabajamtoota uummata Oromoo jirra jirtu, bakka jirtanii nagaaf kabajan keessan biraa jiraatu jecha. Akkuma isin argitan anillee marqa marquudhaaf har'a qophaa'ee jira. Hanga bultii qabadhe yeroo jalqabaatiif abbaa manaa kiyya marqa dalagaa jira. Kana isin jedhu mana maatii kiyyaatitti dalagee hin beeku osoo hin taane, hanga heeruma jechuudha waggaa 2f deemaa jira. Waggaa 2 guutuu ka'eera. Hoggama 2 bakka hoggaa 2, hanga waggaa 2 kana guyyaa tokkollee marqeef hin beeku abbaa manaa kiyya. Yeroo jalqabaatiif oyitee kiyya haala isin argitan kanaan dhiqee qarayyuu qopheessee jira jechuudha. Maazarii biraa fuudhee akkuma isin argitan kana erga keessa lola'ee booda bishaan danfaa makara danfisee jiru itti naqachuutti deeme jechuudha. Akkuma isin argitan kana zulaa kosii eessaa fuutee jechuun keessan hin oolu, kosiin waan hin jirreef jecha akkaataa isaa san hin gurguramu. Warri Shashamanii jiraattan ni beektanii, kosii warra horii qabu biraa fuudhe jechuudha. Erga hojjechuun keeyyan oolle gaa hundaa waa hundaa guutuu qaba jedhee. Akkuma isin argitan kana marqi kosii hin qabne hin mi'aawu, hin lilligidaayaa, hedduu namatti hin tolu jechuudha. Warroonni marqa beektanii, ani harcee marqaa hin qabu waan ta'eef harcema noormaanii duqeeti gingilchaa jira. Harceen marqaa garuu maqaa qaba. Harceen marqaa warri hin qabne akkamitti walitti qopheessa warri jettanii, hanga tokko hin beeku, garuu isinitti hima. Bishaan kiyya harki isin argitan kanatti dafee takaatakee jira jechuudha. Bishaan danfaa kanatti harcee kiyya godhutti deeme jechuudha. Kana isin hin jedhu, bakka takka itti naqnu xiqqeessaa xiqqeessaa itti naqna. Sababni isaa osoo hin furdatin dura takaattakuu qaba. Akka isin argitan kanatti argitanii hedduu na takaattakee jira jechuudha. Na akka isin argitan kanatti takaattakee jira, takaattakuu qaba. Erga inni na takaattakee illee bakka takka fuudhee itti gadi naqu, akka suuta suutaan suuta suutaan itti naquutti deeme jechuudha. Bakka takka itti naquu hin qabu yookiin bakka takka hundaatti fixuu hin qabu jechuudha. Suuta suutaanii warroonni marqa beektanii marqi suuta godhaniis jennaaniin, namni beeku goonaaniin marqi marqa ajaa'ibaati. Akkasuma namni hin beekne illee goonaa akkasuma ligidaayaadha jechuudha. Akkuma isin argitan kana maan gullichaa irra taa'ee marquun baay'ee hin danda'amu waan ta'eef gullichaa irraa gadi fuudhee lafatti marquu eegalee. Kosiin maaf akkana ajaa'a? Garuu akkuma bu'aa qabu miidhaallee qaba jechuudha. Akka isin argitan kana lukaan itti jedhee laaqutti eegale jechuudha. Durallee laaqaa jira, laaqee jira, viidiyoo keessa isin oolchine malee hedduu bareechise jechuudha. Argitanii laaquu qabaa, keessattuu marqee duqeetii humna namatti fudhata, wal harkisa waan ta'eef humna barbaada jechuudha. Akka isin argitan kanatti ammallee irra deebi'ee qadaadee ka'e, ammallee irra deebi'ee laaqe jechuudha. Sirritti jechuudha, sirritti laaquu barbaada. Haxumaan kiyya xiqqoo na jalaa xiqqaate. Erga laaqee ka'e booda ibiddarra deebisee jala afuufutti deeme jechuudha. Erga afuufee isa geessee ka'e booda akka isin argitan kanatti qahee irraa kakaasuu eegale. Roonni harcee marqaa nu hime jettan, hanga beekun isinitti hima. Hangiin baay'eellee hin beeku. Yeroo maazaree biratti argu hayisaa, qamadii, garbuu, boqqoollaa kana kana walitti daakanii hedduu mi'aayaa, hedduu namatti tola. Qorii kiyya akka isin argitan kanatti dhiqee qarayyuu kaa'ee jira waan ta'eef ammallee irra deebi'ee fuudhee bishaan danfisee bishaan danfaan dhiquu kiyyatti eegale jechuudha. Erga itti baasuuf ka'e jechuudha. Yeroo baay'ee marqa hin marqu isin hin jeera. Durallee qorii kiyya kasii loofte maalidhaan cuukkoo yookaan micciirraadhaan jechuudha. Marqi itti hin marqamu, yeroo an dahisan maazarii marqa itti na nyaachisaa turanii. Erga isaan deemanii booda marqi itti marqamee hin beeku waan ta'eef kaayamtee dhiqamtee kaayamte jechuudha. Akka isin argitan kanatti marqi kiyya hedduu naa bilchaate, akka isin argitan kana ta'ee jira. Ammallee laaquu qabna jechuudha. Laaquu sirriitti nu barbaachisa jechuudha. Marqi marqa kan jedhamu laaqaa isaati jechuudha yookaan sukkuummaa isaati jechuudha. Marqi marqa ka godhu jechaadha. Marqa marqa ka godhu. Akkasuma ibiddarraallee buusuu hin qabnu, yoo ibiddarraa buusne hillilli gadaa marqa qorqorraa ta'a jechuudha. Namoonni tokko osoo marqa marqanuu bishaan duubaan ittiin qicanii, sunillee marqa hin jedhamu jechuudha. Marqi akkasii sunillee akkas hin godhinaa isiniin jedha. Marqa ajaa'ibaati jechuudha. Marqa marqee hin beeka, abbaa mana kiyyaaf marqee hin beekne malee qoraan jalaa guurutti eegalee, qoraan kiyya erga jalaa guuree keessee ka'ee booda qorii tiyya deebi'ee dhiqaa jira jechuudha. Akkasuma argitan kana bishaan danfaadhaanii irra deebi'e jechuudha. Bishaan danfaan akkasiin argitan kanatti bareechisuu eegale jechuudha. Erga dhiqee booda ka'ee booda akka naa gogu hin godhe, hanga danda'e jechuudha gogsutti deebi'e jechuudha. Yoo su gogallee, maaliif jennaan muka waan ta'eef, muka waan ta'eef yoo su goga hin turullee jechuudha. Yoo dhiqne jechuudha, bishaan danfaa yoo dhiqne hin turu. Duuba isaa ammoo yeroo akka xuraa'ee beekne Madaabaraadhaa fi laargoo haa ta'u, oomoo haa ta'u akkasiin miicina. Akka isin argitan kana keessa isaa kana bareechisee erga geessee ka'ee booda itti qadaadee marki marki kiyya sa'aatii dheeraa naa xiixeera waan ta'eef baasutti deebi'aara jechuudha. Sa'aatii dheeraa xiixeera, sirriitti bilchaateera. Sukkuummaallee homa takka wanti isarraa hafe hin jiru isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Marqa hedduu bareedaa fi marqa ajaa'ibaa marqa yeroo jalqabaatiif marqee fi marqa ajaa'ibaa marqee fi as biratti wanti dogongore hoo jiraate koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha. Walumaan sirreeffannaa waan jiru hundumaayyuu. Ani beektuudha ofiin jedhaa hin jiru. Ani beektuudha ka beekee Rabbi. Namni ilma namaa waan ta'eef namni tokko namni hunduu wal qixa hin beeku waan ta'eef waan wayii dogongoruu mala. Dhadhaa kana eengada viidiyoo isiniif waraabee ture jechuudha. Namoonni as keessan laaltan dhadhaa dheedhiin sa'ina. Viidiyoo isiniif waraabee ture gaafa iidaa san jechuudha. Firiija waan ta'eef jecha akkasi goggogee ergasii gara marqa dhadhaa erga jalaan kaa'ee ka'e booda marqa baasutti deemee jechuudha. Akkuma isin argitan kana marqa kiyya baasaa jira jechuudha. Ajaa'ibatti urgaaya. Osoo keessattuu harcee marqaa ta'ee maal ayyaaree kun akkanatti urgaa'ee. Yeroo baay'ee ibidda barbadaadhaan kosiin maaliif marqama warri jettanii, qoraan nama jalaa midhaan hin xaxxalafa jechuudha. Nama jalaa xaxxalafa, osoo hin bilchaatin xaxxalafa. Kosiin garuu sirriitti keessa seenee bilcheessa waan ta'eef kosii fayyadamaa isiniin jedha. Akkuma isin argitan kana erga gubbaa isaa tottolchee ka'ee booda bakkee aannan itti dhadhaa itti naqadhu hojjaan qabu deemee dhadhaa kiyya erga itti naqee ka'ee booda marqi kiyya irraa akkana fakkaata jechuudha. Hojjumaan laallaa hanga xumuraatti na wajjin tura isiniin jedha, na biraa hin deemina. Marqa akkana jiru marqee jira. Akkasuma wajjumaan nyaannaa, na wajjin tura, na biraa hin deemina isiniin jedha. Erga geessee ka'ee booda kidaana isaa itti godhutti eegale jechuudha. Akkuma isin argitan kana kidaana isaa itti godhaa jira. Kidaana isaa erga xalafee geessee booda wanti hiqa kiyya sisirreeffachuutti deebi'ee gara manaa deemnaa koottaa isiniin jedha. Hiqa kiyya kaasee geessee qori kiyya qabadhee gara manaatti deemee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana akkana fakkaata marqi kiyya, marqa ajaa'ibaa, marqa hedduu urgaa'uu fi marqa hedduu bareedudha jechuudha. Koottaa wajjuma haa nyaannu isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Waan hanga ammaa na wajjin turtaniif isin jaaladha, isin kabaja. Dhamdhamni isaa ka urgaa'u sanii olitti wallaahi hedduu bareeda, hedduu mi'aaya. Abbaan manaa kiyya haalaan jaalatee, haalaan itti tolee, wallaahi marqa ajaa'ibaa, marqa cabaa fayyisu marqite naan jedhe, wallaahi maashaallaa.